Dhaamsa sidhaamadhaa dhaamsa kudha gahi kutaa kudha tokko keessa naanna'ii qilleensa bubbisi qabsaa dubbisi lakkabsoo bahi salaama laageen afaan kiyya ta'i bubbee akka gootu gootootu dhiisootu akka diiminaatu yoo kan malee yaatu akkas malee taatu Oromoon haa mootu Oromiyaan haa bilisoomtu dhugaan Oromoota akka ifa baatu Oromiyaan ta Oromoo haa taatu dirree dhawaa itti gaaf jalanko wanchiroo fincinni waajjuu hidhan gaggoo gaarii fi fadiitiin miiccataa fi hirnaan keessa naanna'ee lafa qabsoo teennaa kubbichaa fi jaarsoon bikkee fi carcariin baroodaa fi doobuun meetoo fi dabariin qoffoo kaarramillee albarkatu watarii alammayaaf qarsaa baroodaaf dabbasuun mee itti naa golii ejersaaf dhiirariin oborraa fi habroon awwaareef dhattachaan malkaa bal'oo gooroo gaara mul'ataatiif daaroo laguu kooraa yaajaaf asabootii awwa daa'imachaaraa barii fi gittoo booluu bilaan keenaa durbaaf kunni bookee dhibbuu fi daakkonaa shiira ofwaa kennaa wancabbee aannanii machallaa masalaa way burqaasaawwanii mi'eessoof harmayaa baddannoof tirtiraa galamsoof baddeessaa way sirree xayyaa bubbisi salaaman ajin arsiinaa dubbisi dhiiraaf isa dure maraarof boqqojii asallaa fi roobeen hin dubbisne wajjin arbaa guguuf buna gololchaaf tollee malqoon biyya gootaa seeruu fi annoleen itayyoo fi gurundee abboomsaaf sammaariin dhummugaa faliilaa hin cinne godalmoo dhumuree keessa mammarame gita aabisuutiin amiinyaa fi shirtaan iyyoo fi galuun sireef shiraar baliin akkam nagaa jirtaa awwaash mata haaraan irra siimammaraa kofadeeti lemmuun dodoota muneesaa siraarof nageelleen du'aayiif asaasaa hadaamii feetosaa shaashamanii kutaa langannoof shiliqaa shaallaafa biijataa laagii gambalkaakkaa ubsaati honkooluu gaalamaati duubuu waagii fi cilaaluu bubbisi salaaman ajin baaleen naa dubbisi hasaasaaf shaqaan butola akka camaan shiraroof hadaabbaa way garan baadiimaa washaa fi harannaa gundaa fi wargoona kuteeraa fi kotoo allummaan ol yaana birbirsaa fi haqoon odaa caffoo buuna alloo shafrariitta sobbaa fi saymannaa diinshoo hoduu fuuna amma akkam jirti qorsoon durwaa jirti xoosinyeen biqilti Faafi keesseen suntuu fi shaggaaraan ilmi jaabaabanuu murtichillee gaaraa farmaamida kaasoo fi shakmaraa raamuuftiin jambayii abba keedhumuu maansoof abba kara mana koo kaqaraa dawaadinaaf booqaan hommaan keessa looyii agaafiyoof alii roobeen bobbafayii ganda qabsaayotaa keessa naanna'ii loonoo dhadhayii daggaaf shidanii hadaabbaa qaramshinee qilloon faasila alloo ishee sura gammaa xaajjaa dagaanoo kaddu daawweef illaata waajituuf gochuun soqittoon dubbisaa wasimannaa hawsiinshuu machamannaa caatimannaa xaxee gofaa gaallaan waa mulluuf waltimannaa wagaamsoof saduuro akkam nagaa jiru wacabbaa maagidaa wayraasaa hambaqaa daararaa fi hawshuun wala isheellee dhaqaa shaayyaa fi kabiiraa ilmoof alamganaa bullaa fi itayyuu qurxubaa qixalee tulluu dhoosii saree shiraarlaa bu'iree shiruu fi hambeentu gambalee gaasaraa mololchaa fi lissuu oborraa fi jaarraa abbuu fi shawwadee soolee fi hamiidhaa alaageessaan bituu iluudhaa fi waadaa hambalaa taawulloo minaamunoo foorraa shanakkaaf sinaanaa dhoorinoo fi waarraa sinaanaa shananiif shaalloo fi gamooraa salqaa fi maliyyuu burqaaf booroo baanaa bakkaa buttaa jeenaa hodaa keessa loona walsadii atoota qarree ardaa tarree bu'i laga fardaa kaarra maganiitiin godee naannoo naree baay'oof dadalaa hinniiriif nugeenaa raayituu fafattuu fatasaa fi jiddaa aloolaa gaafannaa hacacaa fi jeetti baallee qacamsare sawweenaaf sakiina dadalaaf dagalee suuf mormuuqaa dirree anaajinaa habalqaasimiif dhaamoleen dubbisnaa ololuuf billiqaa naannayinee hadaa keessa naannayii dubbisinee addaan dubbiintuu fa'aa eebata saannatee wayriraa fi baatu tajeedalli diimtuu tuqaa ariitu yoo lafti bariitu asumii fi hangeetu barraa qulbitiree dalloo dayyuu haroo harawaa barbarii yaadatti maalii wilmalii fi maanaa oborsoo fi beeltuu gurgurullee teennaa inni kun falmaa biyya oromooti maddi oromootaa madda walaabuuti
bubbisi booranaan dubbisi gannaalee dibanin jidduu lamaan daawwaa boobaaf qoraatti hadheesna waa hawwaa bulbuliif hariiroo ardaa ummataati fuula shantu jira gaafadhu hardotiin bubuluqiif goofu layyeef maxxachuu milbanaaf borillee ertariin gaafachuu bigaluuf maxxaarri jiddaa fi maliyyuun galaantiif daaccitu ilmaan sabboggoona akkam nagaa jirtu ariiruuf surba yaabelloof saltallee muuyyalee dubbisi hattaa keeni jaallee dubbisi salaama nabii shawaanaa dubbisi Jibatin walisoof gudariin hammayyaaf salaaliin fiichee qaancoommadii olotaaf hadaamaa bushooftuuf sulultaan keessa naa marmaarii icaafi tuulama galma oromootaa finfinnee dhabootaan mee itti naa gorii keessa naa dabarii bubbisi wallagaan dubbisi hundii fi naqamteen shaampuudhaaf horroon hiiramuuf jiddaan qillamii himantii qilxuun kaarraa jirta asoosa eegiinfi koborii aayiraa guddisoo dambi doolloo gorii bubbisi jimmaa abbaa jifaar iluu abbaa booraa salaama naa jedhiin horii naa dubbisi aggaaroof sokorruu mattuu fi baddallee duuteetiin dubbisaa bidee faaroon illee bubbisi salaama naa jedhiin walloon naa dubbisi Seefi daawwee harxummaa fi baatee raayyaaf qobboo qaalloo midhaaf deebiiniiti ati kokkombolchaa hamma daseetitti eenyutu nuu falmaa biyya oromooti bubbisi salaama naa jedhiin sidaama bubuji gorii naa dubbisi shakkisuuf adoola biyyatti ziqaaye biyya oromoota rabbuma tufaaye gammadi oromoo rabbuma sii ta'e kanaaf namni hunduu biyyatee dharra'ee fudhachuuf barra'e hin tuusisin ati oromiyaan teeti ta oromootaati sobdi ormiti biyyatee fudhachuuf sillee gabroonfachuuf sobdee sin marmiti booda si mormiti bubbee akka gootu woboo fiti toottu akka diinnaatu goosan malee yaatu akkasumaleen taatu oromiyaan haa mootu oromoon haa bilisoomtu dhugaan oromoota haa baatu oromiyaan ta oromoo haa taatu oromiyaan ta oromoo haa taatu